Ka jaalala namaa hin feene, ka waan dhufeef fedhe dubbadhee waan ammoo ajaja namaatiin hin deemu ani. Haga duniyaa tanarra jiru garuu ijoolleen teenna Dubaay waan ani hin yaadne ol dalaydanii dalagaa dalaydan kana keessatti ammoo budaa baay'ee baaftan budaa. Maal jedhe? Abbo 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 wallahi budaa baay'ee baaftan naa jiraadha. Gariin maal jetti beeytani? Wallaahi alazim akka baale biyyan taaneef warri arsii nutti bite Abuu Mus'abiin jetti. Akka baale biyyan baaleen akkamitti biyya godhuu eddaati? Kolkollee akka teetii tanattu biyya godhaa baaleen. Nama akka keetii kana biyya godhaa baaleen yoo barbaachisaa ta'e jechuudha. Baale biyya nu keessatti dhalanne biyya abbaa keennaati biyya haadha teennaati. Bakka biraatii dhuftee achi galtee baaleen baaleen nu waqqafti. Ummanni Sikkoo Mandoo ummata gosooma ardooma walitti qabu har'as borus kun taarika abbaan fedhe jijjiiruu hin danda'u abbaan waan kana hin jijjiira jedhe osoo kolkollee asirraa iyyitu hin ta'in ayyuun gabbayee haa dubbatu. Ee wayita san Abuu Musaabilleen dubbata. Naa jiraadha warri Sikkoo Mandoo. Thank you. Wallaahi alazim kolfi seetanii sagalee hedduu hedduu dhaga'e waan adda addaa kan maxxanu dhaga'e akka baale biyya hin taaneef Abuu Musaabii warri Arsii nu bite jetti. Wanta jalala zamana kana waan akkamtu dhalatee miidiyaa kanarra yaa'e subhaana hayyullaa yamuut. Amma amma ana bitanii akkam taatan reemee amma akkam godhuu barbaaddan isin yoo ana bitan kana akkam taatan isin mee? Gadi bayaa caakkatti yaa'aa lolaa kaabes. Wilii gubattanii. Wilii gubattan. Wilii ibiddi isinitti qabata. Ani yoo shira tokko waan tokko keessatti qabaadhe shiruma tokko rabbi nan milkeessin. Wilii tiyya ammallee gubbama. Ani rabbi wajjin waan haasa'u qaba. Kolkollee akka keetii jaartii jalaa ka'ee waan arge haasa'u ani. Gubadhu. Warri sikkoo mandoo ibidda jahannamitti qabsiiftan barana qabale ila warra dhukkuba qabu gadi yaaftanii gadi yaaftanii haqqisiisaa jirtan. Konkolaataa waan waggaa itti qabatanii sanaa meeqa itti gabbatanii miidiyaa irratti iyyanii maalii godhanii nutti bayaa jedhanii ebalu hagana godhe takbiir Allahu akbar jedhaa oolan nama 35 hin bitta wallaahi. Ha? Nama 35 karaa gabaabaa akka konkolaataa san godhu ammoo akka maqaan keessan hin tuqamne anatu beeka. Bittee fi galchuu dadhabdeelleen bor hin tuqamtan na biratti bi'idhnillaahi biquwwatillaahi bi'oonillaahi rabbi ol isin haa fuudhu. Wallaahi sadarkaan keessan ol haa deemu. Akkaataa isin itti milkooytan rabbi malee namni tokko hin beekini. Naa jiraadhaa ulfaadhaa. Budaallee baga gannayxan. Ijoollee sikkoo mandoo tahiyya askariyyaa wallahi. Keessattuu Sheekh Ahmad Wallaggaa fa'a nama sadarkaa qabu wallaahi billaahi nama urga'an dhuferraa ganamaa galgala eessa saayikilaan eessarraa dhufee na tajaajilu akkasuma boonaa harargee boonaa harargee fa'a kunneen ay keessa jira jarri lamiin tun hin jirti ay keessa rabbi isii ol haa dhuf fuudhu oromummaa ofii beeytee dhufte san waan ta'eef ijoollee sikkoo mandoo makiinaa naa bitame caala budaa isin gayyaaftaan arge budaa goojjamee halkanii Abu Mus'ab portokoola eeggataan dubbatu maaliin hin jiru na biraan waan dubbadhu keessatti. Yoo ani maslahaa wayiitiif dubbadhe Rabbi quba na qaba. Duraanillee akkasuma jedhaa bar. Nama wayittu maal jedhe aalima as. Aalima asuma jiran jechuudha. Aalima maal jedhan wal mari'atanii yoo Abuu Mus'abiin kun bolola mallaqaa qabaate milkaa'u jedhan. Wallaahi Rabbitti kakadhe. Yoo ammoo dantaa malee dhufanii milkaa'e jedhanii waan namni kumni shan hin dalayne sokondii keessatti ilmaan sikkoo mandoo dalayde nama 35. Ish beekum antum maaltu isin cinqe isin eega naa bitamee jedhe galatoomaa ulfaadhaa jedhin budaan isinitti hin ka'in. Wallahi namni edaa ka dhibamettu lafarra yaa'a. Konkolaataa waan fagootti namni yaadu waan fagoo ebalu konkolaataa bitame akkuma waggaa maraa isuma qaddasan akka waan satalaayitii addunyaa irratti waa qamaru sinaa irratti waa bitanii nama 35n bitanii faddal Abuu Mus'ab jedhan. Wanni kanaa ol sadarkaa qabu hin jiru. Ammoo taasiyaatee baale biyyummaa balleessuuf Abuu Mus'abiin nutti bitanii jedhaa jirti amma gariin. Wanni akkas na kolfisiise hin jiru wallaahi ladii. Keessaa baati amma an ilma sikkoo mandooti. Baaletti illee yoo dhaladhe. Baale dachii abbaa kiyyaa dachii haadha tiyyaati. Si keessaa baati amma an arsiidhayyu. Haqqisi mee arsii. Maaluma taate mee haqqisi. Si keessaa haa baatu mee haqqisi. Arsii mayyu kunoo arsii. Arsoomni qorsooma kolkolleedha. Ayyoom takkaa nama qoode hojjaan deemee ummata haadhaa fi abbaan takkaatuu dhiisi Oromooyyuu qoodee hin beeku. Buja. Maaltu bada zamana abboo nu keessa galee barana xiinxanaan nashari ciradhu badhee tana ani arsii'ee. Kalas maal taata mee wannummaan ati taatu maaltuma jedhame alba'uu malee dhugaa jiru hime ani dhugaa jiru an arsiidha sii gala an tililiyeenni nan bitu an garuu arsooma kiyya ka himadhuuf hin waakkadhu har'allee borullee baale dhaloonni kiyya arsiidha gosti tiyya jedhe Umar Suleyman hayyuu beekaadha. Mee inni gadi bahee haa waakkatu arsooma ofiin argita. Hin jijjiidhan. Baale illee homaan gootan jedhe. Masqaaxilaadhaan baashee garii baale illee waa takka hin gootan jedhe. Jiruu teessaniyyuu waan gootan. Baaleen dhiisaa. Isinummaan mataan keessanuu Baalee ta'uu keessan qoratamuu qaba eessaa akka isin dhuftan. Gariin funyaan jallata, gariin qoffee jallata. Ijoolleen Baalee akkana hin jirtu. Ijoolleen Baalee asliin warra thank you Abu Mus'ab, thank you Abu Mus'ab jetti. Gariin akkana jirti yoo an jala ilaalu amma. Gariin akkana jirti. Baaleetti nama akkanattu dhalata. Nama akkana dhalata namni akkana jirti. Baalage. Ijoolleen warra naqeequ yoo an jala seenee laalu ijoolleen thank you jettu laal bifa baalee qabdi haqiiqatti. Wallaahi bifa baalee. Ta'an mana arrabsitu hedduu miidiyaa irratti argee bara laalee hin bitame Abuu Musaaf jettu akkana jirti fuulli ishee. Kun akkana jirti. Eessaa dhufte? Walaayita. Wallaahi laziim. Sheeyni nama arrabsu sheeyni nama arrabsu jettee ijoollee walaayitaan nu arrabsiti. Gadal gadal maammitoo waan kun ijoollee baalee takkana jirtu takka argitanii. Ijoolleen fataa sana akka kiyya kana bifti jaraa naa ol bareeddi malee naa gatii miti. Abu Musa'ab Arsiin bittee ani Arsiidha maal jechuu barbaadde ati amma wallaahi billaahi Arsiidha. Akkam taata ati? Haqqisi. Yoo asii si keessaa sutte jalaan gadi yaasi. Kun hin waakkatamu. Dhaladhe dachii baale irratti haati tiyyaaf abbaa kiyya ittiin boona kana. Garuu arsooma kiyya haa waakkadhuu barbaadde ati? Biiliyeena biiliyeena dooraalaatiin hin waakkadhu wallaahi al-aziim. Maal ati hin jijjiidhan? Wallaahi al-aziim. Taanka ijoollee si komantu wallaahi warri Dubaay jiru. Naa jiraadha. An da'awaalleen godha. Nam tokko ammoo nama na tuqe hayyuudha toobaa fi amaamaa ofitti tuulee wanni ani dayfu hin jiru. Dibbin godhee sitti deebisa. Maal godhate? Ijoolleen portokoola eenyummaa namaa beektu, ummanni Sikkoo Mandoo, ummanni haqiiqiin gadi taa'ee dalaga. Ati jalaa gubbaan dubbiin dalayxa haqqisi. Maal ijoolleen silan tokko amma ilkaan hagana akka ilkaan tuqaa keessaa yaa'ee ofii naqeeka. Ilkaan hagana il hagana gaa ilkaan sanuu hidhi gadi rari maal qaadi. Inshallah an ilkaan akkanaa takkaa duniyaa irratti hin arganne, ilkaan akkana jiru takka. Laayibeeriyaa keessa nama tokko jira, ilkaan hagana gaa hagana ilkaan isaa yoo allaal sodaadhee dafee block ofirraa godhe, halkan na sodaachisa jedhe. Tokko afaan mitira asii achi matartan, asii as illee mitira, asii ol illee mitira, ofii naqeeqa. Wallah afaan. Thank you, ijoollee Sikkoo Mandoo. Hin jiru wanti hayyuudha, sheeka, aalimaa naman tuqu jedhanii ijoollee waggaa 75 istinjaan bahin ka lukkuun eege irraa quuftu na qeecuuf hin jiru an. Isinii galaa. Ani ilma Sikkoo Mandoo ta'uu kiyya eenyummaan narraa fuudhuu hin danda'u. Abbaan fedhe haga qabrii seenutti. Thank you. Isinii galaani. Hin bilbilina abboo yeroo kana. Warri ilkaan hagana gaga'u dhaabadhaan bilbilina hedduun keessan. Walla jala seenee ilkaan hagana gahaa sodaadhee block godhe, halkan yoo manaa baannatti dhufee na rifachiise jedhe. Maal jedha beekta? Abuu Musaabiin Sikkoo Mandoo bitte, warri Arsii gamaa bittee baalummaa balleessuuf. Ani akkasii naa jiraadha, ulfaadha. Waan ani sammuu keessaa hin qabne, waan an kiyaala hin qabne dalaydanii, wallaahi ladiin naa ulfaadha baay'ee baay'ee. Budaallee baay'ee baaftanii, Rabbi isin haa gargaaru. Abuu Musaabiin ijoolleen teenna ta Baalee, ijoolleen teenna ta Arsii, ijoolleen Sikkoo Mandoo ni jaalatti.